Sadaqaadha, Islaamummaa keessatti sadaqaa jedhanii birriillee gadi naqaa oolu. Raga jira Quraana keessa waan ta'eef. Mallaqa san maqaa kiyyaa wayta ijoollee sanirraa funaanan garaa na nyaate. Wallaahi garaa na nyaate. Jiruu har'a akkanatti qaaloftee namni ciree nyaataa biyya keenyatti laaqana maal nyaadha jedhaa yaadda'u kana keessatti mallaqa karuma taphaatiin sobanii maqaa nama kan namni hin jaalata. Akkamitti namni jaalalaan nama soba, subhaanallah. Akkamitti namni beekamtii namaatiin nama sobee mallaqa namarraa nyaata? Wallaahi garaa na nyaate. Tokko maqootii warra akkas dalagu san akkaawuntii isaanii hordofee garii ka maqaa isaaniitii fi bakka isaan jiraataniif lakkoofsa bilbilaa isaanii argadhellee jira. Gariin isaa immoo nama koofiyaa ofirraa qabu fa'a, garii koofiyaa ofirraa qaba. Koofiyaa ofirraa qabaachuun ga'a sila sheekummaa yookiin imaana miti. Imaana miti, waliigalatti imaana hin jedhamu. Imaanni as keessa jira. Imaanni hojii keessa jira. Imaanni sirna keessa jira. Jireenya keessa jira malee carqii keessa hin jiru. Osoo imaanni areeda keessa jiraate, osoo imaanni as keessa jiraate, Nabi Muhammad maaliif Abaa Jahaliin fa'a wal lole? Abii Jahal areeda qaba bara hagana gaareen isaa. Dhimmi dhimma qalbiiti, dhimma aqiidaati, dhimma waan baadhatanii deeman san dalaganiiti. Wannan kana jedheef warra duuba taa'ee akkaawuntii kana tolfatee maqaa san baafatee baankii isaanii hordofnee argannee jirra. Gabbaasuu barbaachifnaan ni gabbaafna. Adaba irraa haa godhataniif garuu gadi hin baafnu. Akeekkachiisa jira. Akeekkachiisa booda tarkaanfi jiraaf har'a dhiifne. Kanaaf qilleensi Nasrii bubbiseen irra hedduun ummanni naan beekaa, naan beeytanii. Ibsaa Hasan Muhammad ka jedhamu immoo anuma. Maqaan tarii saaga sadii illee afurii illee walitti galuun ni mala, garuu suuraan namni biroo kana fakkaatu hin jiru duniyaa tanarra fuulaan. Namu kamuu fuula garagaraa qaba, ashaaraa garagaraa qaba. Suuraa kiyya wajjin maxxansaa. Suuraa kiyya wajjin maxxansaa wayita akkas godhan iddoo tokko qalbiin na cabee ni argee. Kanaaf ummanni sun akka adabatan, lammaffaa immoo ijoollee teenya tafayyaalummaa fi gara rahmatummaa keessaniif jecha osoo waa addan baafanne maallaqa keessan akkasitti dadhabdanii waa meeqa itti dhabdanii teessaniifuu osoo waa gadi hin dhaabbatin, teessaniifuu osoo nama hin ta'in bakka namaan ga'in waa meeqa namaa taatan kana sadarkaa kana maallaqni keessan gatii isin bira dhabe moo hagana hunda gowwoomtan moo nama eessaa dhufee akkaawuntiin isaa osoo Ibsaa Hasan hin jedhin kan beeku anaa yoo ta'e hoo, yoo anaa ta'e hoo, si dhufee akkanaa maallaqa akkanaa barbaade yoo jedhe maalii barbaadettee nama san gaafattee sirriin irra oolchu adda baafachuu qabda malee Ibsaa yoo ta'e hoo mallaqa kee olma fuutee itti gadi naquu, mallaqa kee itti kennu, haadha wal insaaniyyaa namummaadhaa kun kanaa miti, akkanaa miti namni. Kanaaf Rabbiin Quraana keessatti walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, qabeenya keessan gowwatti hin kenninaa jedhe. Gowwaa. Gowwaan ni balleessaa fi qabeenya san qisaasa, bakka isaan hin malle kaa'afi. Gaafa hattuun dhuftee sirraa funaante hoo? Maqaa nama birooti, amaanaadhaan, jam'iyyaa wahiitiin, waan wahiitiin dhuftee maqaa adda addaa baafatee namni si jala seenee si qotee, si hodhee, sirraa fixee dhiiga qofa achi si darbu, si xuuxee lafee gooydoo achi si darbu, qiyaamaatti gaafatamta wallaahi qabeenya san kan bakka argite gad nayxu. Kanaaf namni nama ta'uu qaba. Nama ta'uu qaba. Qabeenyi kee damuka walahmuka, birriin tee har'a dhiiga keeti, foon keeti, jiruu teeti, bor keeti, hayaata bor itti qaanfattu. Namni tokko har'a ka akkanatti gaafati waa harkaa qabdu si jala fiigu kun gaafati waa dhabde bakka kana bu'ee isaan beeytu beeki. Irra hedduun namaa jaalala qalbiitti si rarra'a seete, gariin namaa irra hedduun namaa kiisii si rarra'a bar, bu'atti si rarra'a hedduun namaa. Hedduun namaa bar bu'aaf si jaalata, gaafa bu'aa san sirraa fixate si biraa bu'aa bar. Nama kiisin nama rarra'utu baay'ate yeroo ammaa. Kopheen balbala tee biizii goote kun gaafa harka waa si jiran namni si bira jira beeki. Kopheen balbala kee biizii godhe kun, ziyaaraan kun, gaafa kiisii teetii waa dhuman ilmi namaa eessa seene hin beeytu. Kanaaf hanga ofii, bakka ofii, likkii ofii abbatu beekuu qaba. Itti himuun hin barbaachisu. Silaa namni waan qabeenyaan beeka. Qabeenya keessan tikfadhaa. Bakka argitanitti gad hin naqinaa. Maqaa diiniitiin akka isin hin sobne, maqaa sadaqaatiin akka isin hin sobne, sadaqaa sirna qabu. Ka ulamaa'ni Islaamaa, jazaakumullah, ka ulamaan Islaamaa gurguddaan sirna itti godhanii, guruuppii sirnaa itti hidhanii, ulamaan amanamoon ka biyyaaf jiraatan, namoota gurguddaa ebalu maqaa isiniin dhahu hin beeytan. Gaafa waan qabatamaa tokko ittiin hojjatan sadaqaa san kennachuun bar itti kasaartaafii mi bar. Osoo namni sobeetu ka sirraa fudhatu ta'e ati Rabbiin biratti ajrii numa argatta. Namtichatu jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam har'a gadi bahee sadaqadhaa jedheetiin qabeenya fudhatee bahee osoo magaalaa keessa naannahu intala wahiitti qabeenya kennee galee jedhame itti sadaqate. Yoo inni galgala galu intalli ati kenniteef sun bar intala zinaa dalaydu isiif sadaqaa kennitaa jennaani hirrifate. Borumtummaallee ka'eetiin dhaqee sadaqaa kennadha jedhee osoo magaalaa keessa naannahu nama wayii kenne. Kan inni itti kennatee gale sunillee abbaa qabeenyaatiin beeyne akkasuma fudhate. Boodarra dubbii iccitii kana wayita walitti qabanii himaniif gaa ta'ati intala zinaa dalaydutti birrii kenne jettee ati rifatte sun tarii sababa mallaqa argachuuf zinaa dalaydu san mallaqa ati itti kennite kanaaf irraa ooluun malaa. Gaafa kana ati ajrii kee argachuu waan hin oolle. Ajiib! Abbaan qabeenyaa ati immoo dogongoraan harka isaa keessa mallaqa keette sun Rasuula Rabbi himani bar dubbii kana sallallahu alaihi wasallam. Tarii yoo qabeenya qabaatee sadaqachuu kan beekne ta'e jazaakumullah sooretti jazaakumullah mahbuuba kan abbaa qabeenyaa ta'ee sadaqaa waa kennachuu waa hiixachuu kan beekne ta'u taate yookiin tarii kennaa ati har'a isaa kennite dogongoraan kanarraa fakkeenya kanarraa gorsa fudhatee abbaa qabeenya isaarraa waa kennuu barachuutu mala ati ajrii ittiin dhabdu jedhanii. Ati ajrii ittiin dhabdu karaa malee fi karaa kallattii fi karaa maleedhaan sirraa haa fuudhamu. Garuu itti of dagatuun qabeenya kee bakkuma argitetti gatuun qiyaamaa Rabbiin bira si gaafachiisa. Feesbuuka, peejii, social miidiyaawwan jiran karaa TikTokiin yeroo namni tokko namni beekamaan hawaasa keessatti ummanni of duratti ilaalu ummanni jaalatu tokko gadi bahu sirritti beeksisaa fi Feesbuuka isaa. Maaliif jennaan hattoota kanatti balbala cufa gaafa beekamtii argate warra like follow gurguddaa argate, followersii gurguddaa argate, like gurguddaa argate sababa saniin ol ka'a. Hedduu waan beekamuuf hedduu warri jalaa yaa'ee like xixiqqoodhaan maqaa adda addaa baafate maqaa isaa baafatu kuni balbala itti cufama. Garuu namni keenya siin guddachuu barbaada hundalleen jedhu siin guddachuu barbaada malee si guddisuu hin barbaadu. Viidiyoo ati hojjettu jazaakumullahu khayran viidiyoo ati hojjettu keessan share godhuun itti ulfaatee gadi buufatee Facebook ofii yookiin social media ofii irratti gadi dhiifata. Gadhiisuun hin rakkoon qabu dura dursa osoo nama san guddifatanii. Dura dursa osoo nama san ol fuudhanii hawaasa fuuldura baafatanii. Isaa dhugaa san uummanni dhabee dhama'u jiru kana uummanni addan haa baafatu. Maaliif akkas hin goone dura dursu waan inni post godhu waan inni gadhiisu saniin guddatuu dura nama sana osoo guddisanii ergasii achi booda ittiin guddatanillee rakkoon qabu. Feesbuukota amma nama ulamaa keenya gurguddaa laala. Viidiyoon isaanii immoo bakka biraatti kuma dhibbaatamaan laalama miliyoonotaan. Garuu social media isaanii seenaa laala ulamaa keenya gurguddaa, daa'ii keenya gurguddaa, wallaahi haga ijoolleen xixiqqoon ka waan haasoftu hin beeyne hin qaban. Live isaanii namni yoo seenu yoo isin seentanii ilaaltan nama shantu laala rabbumaan namaan jedha jira keenya. Wallaahi wallaahi. Ka rabbiitu haafu namnummaan warri amantaa biraa warri biraa maal nuun jedha. Ulamaa keenya gurguddaa Feesbuuka isaanii laala. Jazaakum Allahu khayran. Jaarsitti. Kanaaf ulamaa keenya namoota jajjaboo qabnu kana har'uma haa guddifannu gaafa isaan qabrii seenan. Birrii ittiin sooftii bitannee qabrii gubbaa dhaabannee ittiin boonnu san birrii sooftii ittiin guyyaa isaan du'an imimmaan ittiin haqachuuf binnu sani birrii sana osoo isaan jedhan har'a haa kenninuufi. Kitaabaan haa barreessani, daawaan haa godhani. Ittiin islaama hafuura haa baafachiisani. Silaa aalimni, silaa namni ummataaf hojjetu, silaa namni of fuuldura ummataaf ta'abu, ummataaf hin rafni kuni yoo qabeenya feete ati fuutee itti kenniteef of yaadatu bara. Waan ummataa godhu san guddisuu isa bal'isuu isa san gabbisuu irratti mallaqa san fixa waan ta'eef. Kanaaf ummanni keenya khayrii gurguddaa hojiiwwan gurguddaa biyya ijaaruu keessatti diin ijaaruu keessatti hedduu hedduu dalaydan rabbi isinirraa haa jaallatu. Akkasuma ta'uu wajjin immoo namoonni hanqina beekumsaa qaban, hanqina aqlii qaban, hanqina guddisaa qaban waan takka takka yeroo dalagan xannachuma tokkotu foon ajeessa akkuma jedhan burtukaanni bakkuma takka qofaa yoo xuraahe guutuun isaa waliin darbama. Akka namtichatu jedhanii burtukaana sadi bitatee manatti hin galee yoo inni tokko banee laalu shamaadha keessa isaa xurii qaba. Fuudheetiin maskootiidhaan darbe. Achii ka lammaffaallee banee yoo inni ilaalu lammaffaalleen keessa isaa xurii qaba. Fuudhee darbe lammaffaallee.